raigale balin dabalati hanga harargi ambauti jalli lafa oromia kuni danga somali irraju even nando somali le dabalate chuda sababa hongeetin jechu sababa hongeetin yero amantana rakkon ummanni kenje kesejiru kan radu batamu indandenye qany sadarka adunyaatti kan tay OMN diga mar kana gabasa dihis ature UNHCR motumman Ethiopia gabasa ni dosa ummanni ko bada ejira ummanni ko kufe ejira ummanni ko rakkon qabu ummanni kenya belandu enjiru jada Ethiopia ke set amma dura zamana malazi na wifati ango uraturani namni heddumina ambele hejedame nama miliona kuda afurture amma garu miliona soddoma jala UNHCR gabasa ejira UNICEF to gabasa lala wadaka OMN gana makat di sejirak aja lu tura di bawah news center lagi fadna. Ummata miliona soddoma belekana kesa milion nukula lama jala kan gahu nando Somalis dabalate, nando Oromias dabalate, nando Amara kesa lera kole juru dabalate cuna. Gargar saada ummata barbadu ya. Nyamni miliona soddoma. Almost nama miliona ibaf kutan digdama yoga hatate harka afru kesa itu. Nam afru kesa namni toko belan doa jirak. Mati ke kesa namni tokko akka beelan du'a jiru mati ke nama afuyote nama mati jolle la maqab hal orrati babba orra kesa namni tokko yero amati beelan du'a akka jiru yoki namotu rakko hama kesa akka jiru nama garsisa rakko kun oromia gutu kallatti nanno somali yoki namo horn of africa isi jedam kana abati hadi umale rakko ethiopia garu yu rakkinota biyota sana biyota olla sanjiran honda yu ol dachame kan chanchale akate ifatti mulata Kana kan taas segaru, rakkoon kun kan dhufe, maal irraa yoo kan jennu taate, rakkinichi maddi rakkoo kana, mootummaan rakkoo jiru, rakkoo hawaasa isaa hiikuu dhiise, xiyyeeffannaan isaa lola Tigraayii fi ummata Oromoo irratti xiyyeeffachuu isaati. Ummata Tigraayiitii wallolutti lola Tigraayii qofatti wanti irratti isaan baasan. Sadarkaan hamaan isaan ummanni kun irra gaheetiin jiru, akkaataan ummanni biyya sanaa keessatti jiru, dolar qarshi Ethiopia biliyona dibba tokko warana Tigray irratti hanga fiti biliyona dibba tokko sano so Tigray kenne ittin guddadda jide fo afiladan honestly speaking mal nugo lubuna ma balaysu rattan germatan biliyon wa dibba tokko jida me sana ma af Tigray fin kenne ango zalala mintin ango rabbin guya barbade lubbu ka ke fude rasin de mujetta biliyona dibba tokko ol eddo sana fitani har dagaru ummanni oromo da Ummanni Oromoo dha laalaa baddaa Oromoo qarshii biliyoona 100 jechuun waan xiqqaadhaa miti. Warri bilchinaa deeggartoonni bilchinaa dhugaa jirtu yogguu isinitti himnu boottan kana goonee jira jettanii wixxifattan. Dhaabbadhaa takka takkaan lakkoofsa mismaarii lakkoofsa 12 wal dhoofne malee hin dhiisnu. Ummata du'aa jiru, ummata labeelaan dhumataa jiru kan isiniin jenne nuti. Kan Oromiyaa 11 irratti interviyuun godhe tokkoon warri boo'aa jiru jira. Warri boo'aa jiru. Ani kan tuke da gefa damba sinittima rakko wallaga kesa yo yo jolle wallaga himbaf enyulle himbaf kels isantu mati achiqaba isantu networki achiqaba isantu chaasa achiqaba isantu nam achijiru sambe isantu la sambe hararge kesa ti bele ijma doro bola farra dugu ajuru kan yo ijolle lo ina rakko anjuru kan amma ijolle wallaga ralle bahani opidio kesa gira ijolle hararge rabani opidio kesa gira Okey nama mobil segenap keseran. Ijolem balik rawani mobil segenap keseran. Diaspora har kisah ini tahu dah balat eh kashala botah sih. Rugaju tu sendiri mana? Kashala botah. Sabah kesan ini wajah cun dandeng. Hak ummat kesan ini rubah cun dandeng. Umman ni kesan bela ummat ajarah. Wan berapa orang jadi kisah kesan ini sumuni bahasa kena sih ni jen. Hanggar nato kena sih ini beten majority kesan. Majority kesan har hanggar nato kena sih ini gargar sa Amerika fakanya. Mana soal sih ni? Forget. Warri isteeta biraa irra jirtan Australia irraa illee tokko opidiyoon tokko booyu eegaleera. I don't care about Australia. Australians maal rakka jirtan hin beekwan qabataman. Minnesota warra jirtan ergaan kuni kan ilaallatu. Oromiyaa xiqqoo jedhamu keessan walakkaan keessan opidiyoodha harkatumaa akka jirtanis hin beekna. Maaf dhuunfattan kana? Laf akka guurattan ni beekna. Foundationii garagaraa akka dhaabdan ni beekna. Garuu ka isiniin jedhaa jiru dhaabbadhaa ilaalcha siyaasaa kan barbaaddan qabaadhaa ummata keessan kan beelaan du'aa jiru. Ilmi namaa baale irraa baqatee adaamatti godaane yeroo isiniin jedhan ijoolleen baale rakkoo baale keessa jiru baasuudhaan isinii ol adda durummaadhaan kan itti gaafatamu eenyu? Biyya sana hedduun ijoolleen warri mootummaa kana horuma deemaa jiran
garu warri mootumma kana de gartan Ethiopia de debe ajirten tatani bahajirten guyya kam rakko ummata kana gabasani singafan yo duga do do si kanjetten tat amma dura bale rakkatte ro oromoni nanno umbra yoki nambo hawasni nanno bra bale ringargare ijollem biye de debe aturten kun wanna njetten kamden maka kesa wojin basu danda yero ngesed lakini kijibama rekkom bale ke sayru nuti dadde dum ne hanga singa uje tari dum batanirtu hatta bale bakatte hanga adama ge tutti worri rakko ummata sana irrata e ukam serata insini njere imma ke sari dimma kiyamiti dimmi ke business kan ke obete mata hanga bat school ay jara hospital ko dajira imma na malu budan dum mata jiru school la tiyar tu kamali imma na mala farra dum mata tiyru school la kasi hanga gode ma fere ani dabtar ke namni ke isa irabukai danga o asa arabuke somale kubatte isa kana adunya timisi injira jiranu kana ta ubanna misos ajira bada ina shimalis abdis asana nutti majirte bada ina shimalis abdis awri himajirte fetu harad gete fetu bale ngamojide fetu arsilita bakka nanno shalla fi mal kana ti namdu mat eddo san bakka fetu na fetu ke yidal fetu abaki yete rakko ki yamitsu rakko wanti alisini injira ajiru inter isi yero mada duga nama diran beitani duga nama yero tukan yo nama ragorani nama brat duga iman duga jette yero ngese jette rakunta buya ambosit duga iman maf komatta duga matti at ilma muslima yotati duga matti at rabbi to kochetni amanta yotati haka rakko ummata bale wogga arfan kana kesa turan addirum mada rakko sana base kan adunya da veksu kabu ijolle nan lokare dalatten walla garrabaye rakko gambo jibale hadubatu e dantana sirremiti ibn shajaba nemiti lal rakko madawla bujiru ijolle di shajirtu miti gambe ijolle gasa rajirtu miti gambe ijolle madawla bujirtu tube wadda kan sirremiti raya abba macatu isin deran gadibe yachu hanga isin rakko bale dubatten deran namonne karaya abba maca this is exactly oromon ni jollen oromo da jollen godina kamitu saudi arabia jirten imi kun isin lalat canada le kan jirten isin lalat wan isin goten isin tubega even state of radisa minnesota da de gafin kun ummata minnesota ke seju yero gar garsi bale guram bale wogot arfan kan wogot shanan kan ke sabar ko hamat isan mudata ture rob ni marsashani isani robu qabu robne guyata kagaru media gabbatani umman nirbale rakko kana kesa jiretani dubbatani beftu hanga kalese dubbanani diga botten facebook irat kana hojjen tani metten magala kana kesa tetani gargar sambira argamtani sumuni buftani beftu hedun kesa yo makai metten chenyi gota finjet gotumman hayota kenna namota dutikaba nyusun isan oso isin argani wan isin gorajir tengan oso isin argani isin qanyaw male isin raga machu in qaban duga isin tibara ge fonda kanafi rakko yolle bale jamal godi vi zizo bale amas arsenal goba ijolle nando sana ijolle bi yegara gara ijolle ijolle dubot ajiran jiru elias obulesa amin jundi yokina mo elias jundi hajiru ijolle kun dubot ajiru ijolle kun dubot ajiru ijollen haka gana isibitti ban kuni guya isan jara no masin ittidagam because they know you ganda ke takaka sibe guya ironge sen jero motu dule banu jalkam dagifat hatta amma sirata etikisti naga ajiru laibi kana rata etikisti naga hajiru tokola mamiti tekisti amma laibi kana erge sen ne boda naga kesa isa tokodu bisum barbad harar geirrai barsistu muhammad insal harar tangedam tutu share gode ummanni ummito ya umma hashtag harargee gote yo share gote rakko qaba hijeda rakko kana share na goda rakko kana adunya na ga hada rakko ummat oromo osonam di tiktok irat wanti tiktawan bra irat rubate share gote petu bulcigna tay petu abba veda tay fedu qesi tay sheka tay imma koti miti ummata kan ke gargaru dir qaba qabda share gori fez wan namu bata jiru gadu gamatti yo rakko ummata bale sitta ga mata yo si arabsen yo ule dan situmanu dugada mati ko turakkat ajira yero ngesin
Imma ganda sana hinkabu akka nam tokkoti. Lafa achi hinkabu, Itiyoophiyaa keessaa lafa kaaree meetira takka hinkabu. Maal odeessitan? Rakkoo siyaasaa jettan. Yeroon geesseeraa miti galee biyya sanatti siyaasaa aangoo kan qabaatu. Ijoollee biyya sana keessa rakkachaa jiran, garafamaa jiran, tumamaa jiran isaaniin malaadha. Akka keessan aangoo fuudhee ganda biraa irraa poostaadhaan fuudhanii isinii fidan saniin miti kan hawwan. In hawwan san. Qe'ee kan kee abbaan qe'ee haa bulchu ummata isaatiif abbaan qe'ee ukkaamamtan aangoo amma lafan fudhannee lafa seeraan fudhannee kan jedhu tokkotu jira. Lafa seeraan fudhatte. Waggaa lamaan kana lafa seeraan fudhatte gamaali. Qeerroo bilchaginnaa jettanii wal ijaartanii diina sii galtanii dirmi lafa kan guurattan. Qeerroo badhaadhinaa jettanii. Hin goonee kana. Qeerroo badhaadhinaa yoo qeerroo badhaadhinaa taate maqaa diyanatu qabettee maaf falmita? You don't deserve to get as lafa xiqqoo Oromiyaa keessaa argachuu deserve hin gootu. Dhugaasitti madhageeffadhu. Diinaaf ashkara taate, diinaaf ergamtee, rakkoo uummata keenyaatii ukkaamsitee, irra teettee maaf dubbatamaa wanti ani godhe kun dhageeffadhaa sitti ma? Miseensa keessanii bara. Ganda keetii bara. Asii Oromiyaa diyaasporaa walga'ii diyaasporaa isin yaamanii dhaqanii diyaasporaa Ameerikaa fi Minnesota keessa jirtu kan likkitti galchina asii deebi'ee kan jedhe. Ragaa harkaa qabaa bara yeroo geesse. Walga'ii diyaasporaa jettanii Amiin Gindii isin yaamee Adaamatti isin teessee irratti. Kana qofa qabnu hin kan qabnu seetanii. We do have. Yoo as deebitan, no. Yeroo nuti sagalee uummataaf taanu bara bakka lamaa sadii taa'ee kan nu basaasee jira kan nuti beeknu. Are we going to isa sana miidiyaatti fidiitii akkuma dheengadda warri dhoosaa sana dhukkee nurraa kaasii yoo barbaadan silaa osoo qalbii qabaatani yeroon geessee waan inni jedhe sana ni beektan tokkoon tokkoon keessan ni beektan gadi bahaa ijoolleen baalee adda dureedhaan gadi bahaa ijoolleen harargeedhaan Oromoon isin bira dhaabbata. Amma rakkoon jiru akka waan ani ilma baaleeti dhageeffadhu sitti maa Arsii Lixaa Kaleessa moo opiniyoon ol murte. Ani ilma baalee, ati ijoollee baalee jedhee nama ofiin boonu sana. Garuu baalee ani ittiin ofiin boonu sun yoo isiin beeloftu. Ani ittiin boonee gootummaadhaan beekamtu. Zamana Hayila Sillaasee irraa mootummaan dhufe martinuu ijoollee baaleetiin mataa qabate malee guyyaa tokko mataa wal qabatee baaleetti dubbatee hin beeku. Ummata baqatee hin beekne ummata itti baqatan sana. Har'a ammoo isin achi keessa kaleessa irraa eegalee tumamaa oole. Kaleessa irraa bara eegamaa kan tumamaa oole gammoojjii baalee qofaa miti. Baddaan baalee bartumamaa oole. Dhugaa kana hin dubbannu jettee ukkaamamtee teetta taanaaniin yoo ati madda olaa buutti dhalattee ilmi madda olaa buutii bahe dhugaa uummata madda olaa buu ukkaamsa taanaan kan saaxiluu qabu adda durummaadhaan si kan saaxiluu qabu. Ilma adeera kootiiti, ilma fira koyyaati, maal kiyyatti akkamiin qabsaa taanaan qabsoo keessa hin jirtu. Kanaaf yoo dhugaa jiru sitti manillee hin koomatini. Liqimsi gadi. Bikeef guyyaan guyyaa jumbaatii jumbaadhaan waazii kana isinii godhuu barbaada. Waazii haqa qabdu tana yoo isin goone malee, seexaana yoo baafne malee, uummata kanaaf ammas isin bu'aa buusuudhaaf hin deemtan. Yoo uummata kanaaf maqaadha yoo barbaadan, nama lakki uummanni baalee rakkoo qaba jennee, guutuu teennee uummanni kun gargaaramuu qaba jennee, maallaqni erga walitti qabamee booda akkamitti gargaaraman, bara uummanni kun rakkoo hanga nama biraa hin qabu kan jedhee dubbatee bara isin hin bara. Hadda garuu ilmi namaa dhumachaa jira. Arafaat ka Oromooti bari tokkoon tokkoon miseensota diyaasporaa as teettanii akkana goone jettanii bilchiginnaa arafaat ka Oromoo tokko changeettan arafaat ka Oromoo bari ilma baaleeti bari. Ijoollee bari mana hidhaati keessaa baatee hadda murattee osoo arafaat bari. Arafaat ka Oromoo bari he deserves to be bulchaa godinoota baalee lamaaniitu kan bulchuu qabu nama akkasaati malee nama maaf maqaan kiyya tuqamee saba kiyyaaf dubbachuu qabeedhaaf maa qubana qabdan jedhu kuni qaanyiidha. Qaanyiidha. Harargeen yeroo ammaan tanaa rakkoo gaara mul'ataati obboleettiin kennan ergite. Obboleettiin ni ka ergite. Itoophiyaa jechuun. Gaara mul'ata sun. Itoophiyaa. Agartaniimi namni jeerikaana baatee gaara mul'ataa fi naannoo Oromiyaa Harargee baate. Agartanii miijeerii kana tartiiba isaa rakkoo bishaanii rakkoo uummataa rakkoo kana ka waraabee baasee bare ijoolleen akka keessanii warra biyyatti deddeebi'aa jiru. Isin Itoophiyaa dhaqanii bilbila keessan kiisa baankii keessa kaa'attaniitiin asittiin deebitan rakkoo biyya sanaa hin waraabdan maaliif? Isin hin dubbate naannoo fiduu dubbannaa gaaffin isin gaafataa jiru. Laala bishaan hiriira kana hundi
Hongkian jalan bukan? Harinya kau tanya tentang cerita tu. Ia butuh kau kau garam. Barkei sin aman tanah video tanah air tidak butuh cerita. Dinar lagi bahagia mulata. Anak berdenno magala santari tiket itu bishani berkejam tu. Alright, badanno kuna magak eh afiramis. Gugala magutu warafa yokin dabare kabatani yechura yote kate video isani gogoga wanka bamanafideni debil walbira walchina tharre gilchene yote kate metre dibbatoruba dibba jarratte argama yechura tharanya yoki warafa nisani kabatani yechura dabare nisani hala khanan namota gari guya gutu oso hingehin gara mana debia yechura oso bishanin arganne dabsu bula yechura mate fi innenisi DBA burumti genama akasitte warre kalesa dabare qabatesun akasitte bishan argata yechu heddu rakisara kana fdamsin anka boromo hunda worotan tololtuma hujetan worotan akka raya abba macafan heddu kanalle dufani yero fudatani akala lani ummata khana formata hanga dendenitti gudani fin khabajanga fadda alright agar tanimi amra ko kana lalam bukunamma laftikun lafat afera misa ajellot anadaram beku afera mis ummanni kanke kuno kana je dara ko kana ke sejirayo anje de cafe mali bo gaba duga je teronge se fayatai bagawan kana nagar siste wanta kana anat urato jeccu qaba je talata yo talata hararge unde jal qaba jammakse age fada yal qaba duga urtinna talata hararge unde jal qaba jammakse kana boda arsina dirmat walla gana dirmat tuula mana dirmat jimmana dirmat iluna dirmat du jedabo male ijolle kan ke mana galkite tese darga gesa kan ke yero umanni lawo nanno shashaban ne tiro be ligal yero rakko nanno rituali kana daw ijolle nanno sana mana tete lakki ijolle nanno bira gargara umma kana jechu nita bakka tuulam ni rakko ke sayrutti tuulam ni rafe go ilman oromo macca na gargari nita Ugan jir tu sitan. Kanavi worri yeron gesse komatta uf komatta. Ugan jir tu kan. Ammas gara ke satin ergalen ammo soma asira jiru erga erga me heddu jiru. Erga erga me kana kan dubbisu. Isi dabbat amma rakkon kan ufa jiru dabble heddu dabbate jira nan no bale kan. Rando bale kana dabble heddu ijara me jira dabble heddu jechu dabble heddu kan nini gara ke satin rakkon kunun disani tulal amma bale maqofa kesa ijollen organized ta kan mutibenu kan ak arafat inni bira amalle dabble bira amma gara ke satin nagar ga na raqaba juru jira dabakan dade se dabakan isan me amma ittideba dabble kan addan kulule fade dabble kan nin tujura umman oromo gara kana gargara yi tudab jalqaba huji aman sisa isan dalagan akka ka arfa oromo fati dalaga turan san argum barbad sana dalatti taba kam yu yeron gesen durse hinade sulle in koma dulle garu wadi jakiyan ar worri minnesota ke seteten forget jollem bi araba jollem bakkaun datti dalatten gargar sasaba ke seni mana gabrum ma ke seteten yek ga ashkar araba ta dani wanti singoten rabbi jazashin ya kafar Garu orang Minnesota kesatau, rakko ummat Isani, ani rakko magala antalat kesat, ani beku kesat, jalk apa? Ana ulam di duri, ana duri dubacu kabunjur. Amma rakko untuk kemalis, tapi betul nama toko, fayalis toko, rakko keinginan nama di beranu hadu batu jer. Amma jualan guji rakko di siakas, jualan guji jiran, lokin elektron guji bi ala kan jiran, akadan istiadan, rakko keinginan karena orang orang kami nuwala le nuf maria curi deh. O kote bela abbatu jala shidata. Agi fadda. Wallole jalkab akasture. Hanga aliansin gamtale walda summa oromo manisota kese ijari. Hanga gadibaye waldeini sun gadibane. Hanga gargarsa ke jalkab nukti. Oromo na kamin nuchatlise wanjal utujira. Oromo ni nchatlisu. Garu ammo iyechu kabda. Oromo ni nchatlisu. Garu lugajir tubasu kabda. Oromo ni omu chatlise imbeku. Me oromo na chatlisu. Ijo lena ta
mana barumsaan gasii gargaar dee hospitaal akkasii goonee jettaniitiin namticha Australiyaa jiru sana jala fiiddaniitiin I know that ijoolleen koomantii achi keessa kennitan dhabne arfanta kenneet an koomantiin keessa dhimma kootii miti. Hamzaa namticha jedhamtu namicha Australiyaa jirtu nama yoo taate dhiira yoo taate gadi bahiitii uummata keetii waa godhu. Dhiira yoo taate dhugaa sitti maani. Hanga bilchinnaa jala fiiddu galtee kolkollee jala gaafenta fiiddu gadi baatee uummata kiyyatu dhumataa jira uummanni baale jedhii gadi bahii dubbatu uummata baale dubbatu ijoollee baale namana baale dhalateetiin bahee na komatti. Dhageeffadhu sitti ba'a. Anamma muramiinsa ammaa keessatti arsii lixaati. Fakkeenyaaf ol muran ani ijoollee baale hin ture. Magaalaan keessatti dhaladhee guddadhe keessatti gandaan keessatti dhaladhee guddadhe yoo an dura dubbachuu baadhe rakkoo uummata sanaa aanaatu badii qaba. Yookaan uummata santu rakkoo hin qabne. Isin garuu dantaan isin irratti xiyyeeffataniitiin uummata san ukkaamsanii ajandaa iskiriinshaat gootee sheer gootuun salphina keeti. You doing yourself so shameful. Salphina kan kee laallatu silaasitu yeroon geesseen dhugaa nuun jedhee. Dhugaa isaatii ana dura rakkoo baalee kan dubbachuu qabu hin jiru. Waggoota lamaan sadan kana ani maal godhe jedhi gaafii gaafadhu. Big question mark. Put on yourself. Manguddoonni baale keessaa baatan ani meeka sheekkoonni gurguddoon waan ajaa'ibaa warri dalagan rakkoo baale hanga gammoojjii dhaqanii warri deebitan jirtu hin callisne nan beeka. Minnesota keessatti sheekkoonni gurguddoon jiran olomaayiin gurguddaati. Garuu kanaan ala uf jala wanti isin ooftan ijoolleen isin jalatti handaara keessan jala jirtu warri barannee yuunivarsiitii Ameerikaa keessaa eebbifamne jedhu warri ogeessa fayyaatu hin jettu warri an seera baradhe rakkoo uummata kanaa hin dubbadhetu mee gadi baa dubbadhaa ka'a. Waggoota lamaan kana mee waan isin gadi baaftanii rakkoo uummata kanaa irraa dubbattan fidaa. Kuni akka fakkeenyaatti kaamaale Harar geessaanaan rakkoo gaara mul'ataatti rakkoo baddannoo keessatti dhimma bishaanii jiru kana booda caffeeraam sirraan bu'u yeroon geessan. Eri caffeeraamis nama asirra teenyee sagalee waliin taanu tokko. Beela Harargee dhiyaa keessatti deemuuf falmataa maal eegdee jechuun koo dirqamaanaaf. Maal eeggaa? Beela Dirreedawaa keessa jiruuf Maastar Hasan takkaawu Hamdiya takkaawu Hammootu Hamzaa Huseen Alii maal eegdanii gandi keessa kun rakkoo keessa jira rakkoo kana maaf hin baasne jechuun koo dirqama. Rakkoo Wallagga keessa jiru ittafaa bookaa maal taate? Maaf callista maaf rafta? Jechuun koo dirqama. Wallagga keessa taanaanis Jimma keessa taanaanillee ijoollee Jimma ilu yoo taate hoo Mustafaa Amantee namni jedhamti. Miidiyaa kanarra akka sagaleetti si beekani akka namaatti si beekani ijoollee achiitiin si beekna rakkoo iluu kana maaf ukkaamsitee bira teettee jennaan lakkii kana naan jechuun qabdanii rakkoo baalee ilmi Wallaggaa haa dubbatu rakkoo baalee ilmi iluu haa dubbatu ana ijoolleen baalee yoo ana afaan ukkaanfadhe yoo an callisee irra taa'e Minnesota keessa taa'a wama barbaadan godha rakkoo sabaa kana hin mul'isu kan jette yoo maaf saba biraa maaf komannaree maaf mootummaa sana komannaree isiniif garaagarummaan mootummaa sana jidduu jiru maali. Tamidal garaagarummaan bilchinnaa uummanni keenya misoome jedha hanga roobee dhaqaa lafa magariisa qofa arabaa fi mootummaalee afrikaatti geessaa baale biyya quufaati jedha uummanni baale yeroo inni baqatu maali garaagarummaan isinii fi jara jidduu jiru. Yeroon geesseen kolkollee bilchinnaati miti abbaa feetee yoo dhufte dhugaa jirtu qabadhee sittani ragaa gadi baasii. Maqaa miseensa bilchinnaa gadi baasii kan jettu warrummaan Hamzaa wajjin feesbuukii irra wanti iskiriinshaat inni godheetiin maxxanse sana achi jala barreessanu nama tokko malee nama tokko sanaaf bilchinnaa ta'uu isaa dhibbaa dhibbatti hin beeku garuu yoo waan garagaraa hojjattee olola ooftanii jettu bilchinnaa ta'uu kan kee ofirragaa baarte kun olola miti. This is a fact. Dhugaa jiru sitti mi'a. Ummata beelaan dhuma ta'aa jiru daftara fiddee maalirraa godha daftara irraa? Maalirraa godha daftara qalama irraa? Dhugaa walitti haa himne. Namni beelaan du'aa jiru daftara irraa maal godha? Qalama irraa maal godha? Deebisi kana. Ummanni beelaan dhuma ta'aa jira kan nuti jedhaa jirru shilingi keellee kennii miti. Anaa ol hin baasin. Yeroon geesseedhaa ol hin baasin. Maatii kee hunda ijoollee ganda sanii hunda koottaa gadi bayaa uummata kootiif diinagdeen guuramaa jira waan hojjettaniin ka heerumee mana keessa kan kee jiru hin talatee ilma kan kee ka fuudhee mana bahee jiru yuunivarsiitii baratu Ameerikaa keessa amata 18 ol hundisiitu ni dalagatti
Gadi basa di gargar sama orang mau berharap batin. That's all what we are asking you. Umat yang sebenar ab aja dulu itu arah arah kasih ninja daru. Dua tinar kibat tinar arah kasih ninja daru. Yo kan bodat terkibat tentadi. Malu man orang mau mali mali sini rai generi. Nampik eh saat ibintan eh nyufta. Gua ulaga gargar sa gargar tu. Ulaga bergargar sa gafat ye. Gargar sulik abah mau turu gua sini leh agar. Gua sini sini agar. Gua mau ulaga gargar sa gafat ye yu. Tak eh ingoni. So amma enyu ragar gar saga ga enyu gargar skenu kabare ati mana tete at ilman tan de di eddo sana ni lagatta ba ko man kan ke sagale ummata kan ke di tito ni lagatta in tattu garin batu nama murasa qofa sampli daf namu daf